السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمت دبلجنتي كم جرت فيها كسين نقر الحمد لله. سمبوتو براي إن شاء الله هي سمبوتو بوان سبسكرايب ورنقول سبسكرايب نقول لايك شيرين جبي سان سنين جرا إن شاء الله دا وان تكوس نقر سيسا وروتا قرآن حروف جتشودا حروف جلق أبي أمو أدام بفتشون دنديني addaan kute yookiin ammoo warroota haarawatti hurufa eegaluu barbaadanii fi aappii quraanaa jechuudha. Hurufallee quraanallee kan qabu hurufa sirriitti barachuu kan irraa dandeessanidha. Warra haarawa eegalaa jiruuf hurufa jechuudha. Yookiin ammoo nu galuu diddeedhee warra addaan kutee fi aappii bareedaa qabadhee dhufee jira. Inshaallah hamma dhumaatti na hordofaa isiniin jira. ورا يوتيوب أخيا هم بيني وكي يوتيوب أخيا في حارة وتاتن سمبوتو وان سبسكرايب لايك شير قوتو إن إرام فتنا سنين جرا قمن من قرا عابي قريبو ستي ديمنا بلاستوري كيسا سينا إيقاتش سيني تباري سنين يزرت لا يسمبر يسارو كانا إيجاسي بسم الله عفوا إيجاسي سارشيغونا سارشيغوني قدبونتين إساس رفع رجل كندا أنا قدبو سيروان تيف غردو باتين إسني أغرسيسا غردو بدي بيجو أيه بلينتي أبيجي سخانا إني مدة ديادا raggadhee jira akkatti irraa fayyadamuu dandeessan hanga dhumaatti na wajjin ilaalan isiniin jira. Tokkoffaa irraa hanga sagalaffaa jira. Darsii tokkoffaa, darsii lammaffaa, tokkoffaan alif baa ta'aadha. Lammaffaan fatah, sadaffaan kasraa damma akkasidhaatiin sukuuna, tanwiina, shaddaa, tajwiid akkasiraatti fufaa ani tokkoon keessa isin mul'isa amma dhaqqabe. Ayat tokkoffaa bismillah tokkoffaarratti as tuxxanii jechuudha. Egaa sagalee mataa namaa kana afwaan suuraa mataa namaa kana yoo tuxxanii akkas isinii baha jechuudha. Akkas isinii bahee akkana isinii dhufa alif haga qubee 30 isinii lakkaa mal gootanii isinii iddoo wanni kana jechuudha. Maal jedhamayyuu hammattu tana tuxxan jechuudha. Ba ta akkana godhaati afaan ingiliffaa illee jalatti yoo barbaaddanii maal gootanii ampuulii tanarra gadhooftanii akkasitti ingiliffaa illee jala isinii fidaa. Yoo lakkii arabummaan barbaannaa waggu jettanillee ampuulii matarra dhooftanii irraa balleessitanii jechuudha. ta hanga qubeen 30 dhumatutti numa lakkoftanii jechuudha. Qubee afaan arabii jechuudha. ba ta xindiilee taatee jirti. kho dal zal akkasumas sagalee laafaa bareedaadhaan isinii qaraa. Amma asumattuu lammaffaa irratti jechuudha. Duuba deebi'ee isin agarsiisa. Afwaan beeksisa asitti jechuudha. Lakkoofsa tokko irratti alif irraa hanga zaayit jechuudha. Raa irraa hanga ayiniitti jechuudha. Hanga gayiniitti jechuudha. Afwaan asitti ammoo sadaffaa irratti irradhayeyyuu sadaffaa irratti faa irraa hanga yaatti jechuudha. Qabxii asitti qabxii sadii qabdi jechuudha. Egaa qabxii sadan tana dubbifattanii hurufa fixxanii maal gootanii iddoo irsaasii tanarra dhooftanii ghayn akkasitti irra dhooftanii asitti amma qormaata isinii kennaa jechuudha. Qormaata isinii kenna. Ghaynii bakka hidhatanitti duraan dursa isin qubee afaan arabaa alifii jechuudha. Alifii hanga yaa'itti jechuudha.
قراتني التانية شدو برتي أزيد مرتي قرمات سني فدا غاين جرا غاينين تنزرتي صندوق خنا دوفتني طاء طاء جرا عن أيوة كاف أكسي قرمات با سني فدا شودا قبضتني مون قبني أكسيتي اسم قرمات شون صاد كان نسمي ألف فدا حاء لام ثاء غين ini kun waan baay'ee bareedaadha qormaata ajaa'ibaati maashaallah qabxii tana jechuun tokkoffaa kanarratti hammam akka barattan jechuudha kanarraa hammam akka barattanii iddoo irsaasii kanatti sanduuqa kaayee isin qormaata jechuudha waan isin qabattan fataa ishi akkuma jalqabaa suuroma mataa namaa kanarra dhooftanii isallee akkuma duraatti jechuudha A ba ta akkasii fidaa jechuudha fatahaa kasraa damma waan akkasiiti kun ammoo fatahaadha fataadha ammallee akkasumatti qormaata isinii fidaa sa a la no صا با را أنا يوم فا تا حا كان أرجع أنا با يوم قبلني ع ثا أكاسي سني فيدا وأنا جايبات ما شاء الله وأنا باي بريدادا أكاسي دفتني يروني سني دبسو قرمات سيرات رماشو قبلني أنا يوم مسرت نجيني يمكن أموتون كي يباسين جشودا وانتشوا وان بريدادا والله شيء أما سدفارت لي كسرادا كسرها أكاسيتي داونلود gochuu isin barbaachisaa daawunlood gootanii isin dhufaanii nuyu iddoo dhuma daawunlood jedhusanii irra tuttanii yeroo daawunlood irra dhuftanii jettanii xiqqoon turtanii hanga daawunlood inni ta'utti jechuudha kun ammoo akkuma isin jedhe kasraadha ammaan daqiiqaan akkan irratti hin dheerannee fi kun ammoo kasraa isin jedhe irra sadaffara jiru damma arfaffara kan jiru dammaadha shanaffara kan jiru ammoo qubee xindii ta'ee isinii dhufa akkas isinii dhufa jechuudha dafeen keessaa isinii agarsiisa toroffaara kan jiru ammoo sukuuna tanwiin shaddaadha hanga sagaliitti jechuudha hanga sagaliitti qaraatanii hunda isaa fixanii booda maal gootanii tajwiida keessa seentanii jechuudha tajwiida keessa seentanii maddal aslii jedha akkas isinii fida amma jecha ijaaruu keessa seentaniirtan jechuudha daawunlood jedhee akkas isinii dhufe daawunlood gootan jechuudha xiqqoonni turtanii hanga sekondii booda isinii ba'a hin buune لا إله إلا الله akkas isinii dhufa sirriitti itti fayyadamaan isiniin jedhama maashaallah baay'ee bareedaadha asitti illee tajwiida jira waan baay'ee bareedaa waan baay'ee namatti toluuf keessaa qaba afaan keessaan bahee akkasitti hanga dhumaa itti fayyadamaan isiniin jira waan baay'ee bareedaadha wallahi akka malee natti tole ani kana dura waggoon qubee huruufaa eegaluun kan itti fayyadame jechuudha
باي بريدة أنا سنين جرب بلينتيا عندي كيسان قبو فتني تفايدة مو أبداني باي بريدة لا والله دوغان بشوفي أنغني داولو دستي سني تاو تيني دانيچون سرت سين فايدة بلينتيا تفايدة ما نسنين جرا نما تفايدة مي رفايدة براتي رفايدة ربنا ما تعزو باي وان نما تتولودا هدو جالة جرا تكوفا خنا راكاستني هنگا تجويد كان كيسا لي هنگا ميكا جرايو سغلا فايدة كودنا فايدة تفوفا هنگا كودشانيتي باي وان بريدو جرا أكاسم تجويد آنو لي هنگا كودا سغالي جچودا أسكيسا waa baay'ee jira namni isa kana jechuudha isa kana sirriitti qayyabatee baratee xumuree jire quraana dubbisuudhaaf hedduu isa gargaara hedduu jechuudha hedduu inni si gargaara siin jira akkasitti fayyadamaa baradha baay'ee bareedaadha qubee addaan baasee achiin booda immoo qormaata isinii kenna waa baay'ee bareedaadha warkeessatti haarawaa eegaluu barbaadan itti fayyadamaa akkasuma immoo tajwiida qaba waan ta'eef warrumaan beektanillee odoo itti fayyadamtanii baay'ee bareedaadhaan isiniin jira hanga viidiyoo biraatii walitti deebinuu. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.